Mana kunis na jago parira, nolai untuk kunis lah, atau kasih mereka. Mana kalau nolai gajet orang kaya, kita untuk kolom nam dekat semua, aku mana masuk nanti, nanti lah, pun kau berbuat asma saya. Muna ko kartu beta kursi amma ko paisa ka jolle ko ana mala islam an ka wadi Kasi awo ko ko sabe ko oh pura ka na bules Biraji oh ma jolle mari wafi ab tu gaate jolle su खा देती gaaniru indi so kolle kaya no indi kali mukasun mo de maniru maale ori yasani re maale fda ammona to kiche kaya wese so dijan le ba hera yu sadida didambe ah inni sunan kaane re in kane so mame oh maale no jar sunan kay ani mona nisa amma ona rafani andi chasani di tola ya tola sirara fungadu kayorias gidaner gayomi ajeja murate malo adarawa ka orin numte kayas mal jolle na mona rafto nutun kane ti male bunni kewo male no fitte o inda da fera no fera male re jolle inne sura kalmata je fura churi na mitire mala nakana hay malo siatolu bicara sosial kaji jam buat nebekta ori kana naragarias naya ada siapa banyak lagi ya sih malo rumte ori naya ada
jida uriya sin jedhu anumaan akkatti ganama uriyaa sinaan jedhani kana abbaa kana maalan kunan jedhee mani kana ganama urii ani ribarra bumaa inni siriisa amma urii gooyyaa badhaam looni loowayya looni Nafta Oromoo magariisa loon kanan beeka dhiyaasa. Burre kot magal kota magala kot baru kot baru waka tu sinna kenne kota nuti makina in kabnu loon keenya makinaan keenya kota looni loowayya looni ijoollee sarakanii akkatti gooti nyoota koo malee kophaan akka torii kan eegaa oolan kana maalan godha waaqayyo kophaan makoo eegaa oola Anashi bagan si tiski anashi kanani anak kasa kana jiru anashi bulu kana ambarana bajji diga Apa? Oh, Maani itu mana terseti mucani ne. maale oriyaaf teeti maara koo qabaa kan alatti baatee teessu maale barii kaate Mucanu jira sila kanatti tiribana demas kita. simoo isa dangafu Mucan kartu mali wan angafata mali. Nganne kasuin. maal rakkoo qaba maaleeti kaatee bariidhaan Ya siadini ngane rema. Tiribana bana siti. oriyaa suulee beeka Yes. Awiko. Kau tu mesti sarai kau shampoo siapa kini? awo inni kana asma awwaluun has qidus shaawa qayyo kana gaanna bashita na gaanna bashi amma amma ta nurra qabi murtu miqanya nurra qabi Alina nyata mati. nyaata moo dadhabda kijiif Nagich. Kichi. Maliyu. Tayen ni kada. Maka. maal goona ree Asal dah kau kursi. silaa diddee Deno ada. ish taa'i koottaa ka taa'i asma Nunggu kutika. qidus yaa waaqayyo nyaata kana nuuf eebbisi warra dhabeefis kenni foon keenyaaf dhiiga wajjin tokko foon keenyaa fi dhiiga keenya wajjin tokko taasisi kootu gaa taa'i Masih mana jatuh apa mamte? Mare sila. Mucanu oriya sudah ke ma. jedha Dena meh motinu mshane. hundaa qursiidha Dena semua nishato. kootu Atinya tu. Kutif ka. Ishida. kootu awoo koot Oh jago. Foto apa? Dia nyadus. kootu haadha dida Dena meh Oh, ni ele khas lagi. maalo ammas taa'i nyaatu malee kootu taa'i nyaatu maali Enggak, makan tu nyata kana jalan mo man. Abadi aku jelas naga bin lewat rumte. Kan malle foi sarani ante akamai malam kau lagi jo. Kuda nu wae kumani kuda sirriitte barbaachisaa islaamoo qoftee homtuu hin jiru
Kootii naan bittu. Ya, Kootii. siin bita. Ani immoo abbaa banaanii wanti na dhibe tokko maali nati ganama kaayi naan jetta inni kun mucaan siruma hin hojjetu ani ganama horii yaasi jetta galgala horii gashetta maa inni ankoo kun omaa sin bararu maa inni kun hojjetu hojii maa inni waan sana naan na dhibeera inni kun naan. Maalan godha ilma koo silaa ijoollee kan namaa kennu waaqayyoodha. Garuu inni kaan tokko yoo qajeelaa tokko dabaata ati garaan kee qulqulluudha na ajajamta. Waaqayyos immoo akkasuma si jaalata si eebbisa haadhaa fi abbaa keetiif ajajami jedha. Haadhaa fi abbaa keetiif hin ajajamne taanaan ati nayyuun beektudha waaqayyo. Inni kun immoo silaa waan ani jedhuun hin dhaga'u ittiin hima horii yaasi qooti yoon jedheen dallaa ijaari yoon jedheen ishin jedhu akkam godhu. Nama dargaggeessa mana ga'u immoo akkamii kanaan dabaddawee bushuu danda'a. Sammuu isaatu isa busha malee. Kanaaf ati amma waaqayyoo sitti ibse hojjedhu. Hojjedhu waaqayyo irraa argatta. Boruun eebbifamta. Inni yoo didi adidu amma namaa kunoo obboleessa keetti gorsi. Kunoo ati isaa gorsitu. Dhaga'i ajaja keenya fudhadhu hin didiin. Kootii naa bitish nayyaasa boru bariyyuu kootii naa bitish. Mii maal mataa obboleessa kooti mucaa koo maal ta'a akkuma biyyaa kanatti ijoollee biyyaa waa gartanii deegaru. Maal taa'es akkuma isaanii nuti koo akkatti siin guddisne. Waan ani fataadhee jiraachuu hin danda'u daarrigoon irratti ciccite caammaan koo cite kanaan mee kana kun maanni kun ciccite na jala naan bittanii reesi. Obboleessa kee kana gartuu kun waan inni ittiin baratu. Nimmoon hojjeta kaa hojii hinko takaati kaa akkamitti kaawwatareen ani tasnaannaa hin barbaade. Annan tasnaanna. Lakkii akkasumatti lakkii mucaan koo lakkii akkasumatti. Werbaake sidide umaayyuu. Oonaa bittan naa bita kanu. Eesaraqta taa'ii qoyi eesaraqta gorsa namaa fudhadhu. Daara naa bitaa naan ganaa horii eegaa qotii naan jettaati kana. Maali yoo qotte maaloo nutis qonneetuma warra keenyaatiif guddanne maali ati yoo qotte maal rakkoon jira. Qoteen dabarreen inni kun immoo qotta taraasa gaafa ishiin qottus ishii faana qotti akkanaan hin jenne. Dhaqii xiyyaaroof. Nandee. Deesatti deesi. Nandee qota. Deebi baddeerra. Waaqa beekaa. Kana micaanuu too ta'e hangafa ijoollee. Oddoorii gootan deebi'an jedha. Ati hojii kee hojjedhu dallaas ijaareeti ammaa isa laaltee yoo hin jedhin. Kana maal goonamee akkam goona kana kun itti man hin dhaga'u. Maal goona gara. Yoo gorsinee gorsan fudhatu. Mee waaquma kadhanna malee maaluu jennee gara. Maali nuun kadhadha waaqa sinuma kadhan. Egaa muka qajeelaa tokko bira muka dabaan tokko nama maal gochuu hin jiran waaqan nuu kenna waan ta'eef maal gochuu hin dandeenye. Ayii mee ga'een. Naarii waaqa beekama. Hoolotuma sunillee naqee gargaaree. Waaqa baranaa fi waaqayyoo haa galatu kunoo bokkaan amma madnuu roba boqqolloo baramatti ta'an nuuf ga'ee. Yaa Rabbi akkana waan ittiin ta'ina yaa uumaa kooti yaa waaqayyo sin beeku hunduu waan dandeessan silaa kunoo akkuma barana firii kan yaa Rabbi boqqolloo kan qabame qaqqabe bakkattis. Agogo boqqolloo fidde. Shiga Fidee boleettii koo baga siyyuu qabaadhe. Fura dhufi keessa saree koo. Wantu baanuti taphanna baacoo faa taphannaa tapha qoosaa garaagaraa faa taphannaa isaan keessaa tapha kana beektaa akka targee jiru Fedhashi. akka Ilmi keenya tuni amma sa'aatii sadiitti sin galu miti re. Biyya kaa kun gorsee dhaqanii maalaan godhanne mongorsa biyya kaame. Naa akkasii. Kana gorsinee dadhabne ijoollee akkam goona daraa waaqa yaa waaqayyo maaloo. Mucaa kana daandiitti deebisi maaloo. Hey! Jago, Hirtuu! Maali? Isin ofii keessanii nyaattu miti. Kana halkan deemaa nama dhiira na tuqxammoo karaa irra dhaabbata. Maaloo jago, Abba! Mee maaloo dallaa maalii na ijaaraa ooltee tanatti kana goraadee qottoo dhagaraa baattee Halkan deema miti quufeen. Ijoollee faana qashabbanneet bakka halkan
waan natti dhufu maattan beekare boqqolloo naaf nyaadhu beeruuti. fida nan nyaadha Garuu dhaabbii jibbuuree jiru maal? maali eessaa bitattanii hin ga'e Laakki wanaa ga'e waaqayyo sunu kenne maali waaqayyo nu laate. Maatti beekta waa'ee boqqollooti ani sitti kenna nyaadhu qoteen kun yoo laatoo silaatan jiran. Deebiidha lubbuu nama baasu yoo kana lubbuu nama baasu kana baattee deemte. mucatti kana narraa dha'u Lubbuu nama baasu kana baattee. ani isa bira jiraachuun barbaadu qabeenya koo naa hiri nan sirraan baa bakka erga ta'uu jira naa hiri qabeenya koo naa hiri kan hin taane taanaan kan maratti wallaala bakka haruma boru barii qabeenya koo naa fayyadamuu baa Qabeenya akkamii nama wajjin taarte moo qabeenya maal qabne narraa? boqqolloo kanas facaafne isuma faana atis facaafte wajjuma jirra gaafas kana caala immoo isa jirus birriis naa kenna Birrii akkam? daara naa bitannaan ani deemettii nan talnaan sitti iyyuu galu bakka kana booda birrii waan hin qabu naa kenna Waan an qabu maal irraa qabda daraa rabbii daraa Kiristoos maal qabne narraa? qaba jira birriin jira naa kenna bakka isumayyuu Akkam goota waan si kenne daraa dukkana kana maal fakkaata birrii maaliif si ayedha kenne? kanaan nama cafacafa hin taane taanaan kanaan Maaloo mucaa Eenyu cabacab? namni dhiisuu iyyuu hin qabu Nufitti maarree mana tokkotti waaqayyo yoo si jaalateef hojii kee garuu ni argata akkatti haftan se'i. birrii ilaa boru barii waan naa kennuu baatu kanuma irratti ilaalla ishi bakka Maala si kenna? waanuma jiru naa kennita bakka sibiran jiraadhu sirraan ba'a maalas falleesse ilmoo konoo silaanya tolchee siidhaadha. Maalas falleesse. qabeenya naa kennu bakka Qabeenya maalitti gootamu ko? birrii naa hiri birrii waan jiru waanuma jiru naa hira Eessaan deemuuf beeku? nan deema bakka hin barbaade bakka mucattii tokkittiin keetti na kabajuu dadhabdeeti na arrabsa Maal godhe micaani? Hin goota, hin gofora, horii eega. Waan hunda kunoo si laachaara waan tokkitti ergaan qabatteen beektu. Maal si godhe micaan kun? hirribaan dammaqsitanii horii yaasinaan jettu Yaasee deetta. Atuu baatee galtee ani nyaattu anu dubbanne situ dubbata. Siyyoon balleessaa guddaa qabu. dubbadde bakka Maa dubbatta? bakka dubbadde Dhiisat. naa hiri naa kenna birrii Dhiis. boru barii naa kennamuu baatu birrii nama Dhiyeessaa rakta. amma nan ciisa dadhabeera dhugeen dhufeesi boru barii naaf haa kennamuu baatu kanuma irratti ilaalle mari'adheera ijoollee goddanyoota qofaanas Dhiyeessaa rakta kaa. beekanuu bakka naku Dhiyeessa deemta. ijoollee faana mari'anneerra birrii fudhadheen dhufaa boruun jedheen karoorfanneerra bakka hin deemu Mee mucaa kun maalas falleesse mee sochii jaalchi malee. Abbaa dhiisaa amma galgalaa jira waan ta'eef galgalaan warri wallaayyuu maal wal nuun jedhu waan ta'eef har'a dhiisaa akkootti nagaan waaqayyo nagaan waa bulchu har'a dubbannu bakka boruu afaan bulee dubbanna. Yaa Waaqayyo maalatti kan isa kana maaloo yaa Waaqayyo sammuu isaa kana. Sammuu isaa kana deebisiif yaa Waaqayyo daandii qajeelaa irratti akkuma obboleessaa isa qajeelaa kana akka haadha isaa abbaa isaatiif ayyajamu godhi. Maaloo haadha kee abbaa kee hin gubiin. inumaa naa kenni birrii koo naa hiri kanuma birrii Maalan siira ka? Haadha manaa kootti siira qabeenya. birrii naa hiri qabda lakki Maal Dhiisa baadiyyaa. ganamuma dubbanne ishi bakka Sini koo ijoollee keenya. Ijoollee sadi qaba. Qabeenya hin qabnu ishii wajjin. Anarraa irratti qabeenya isheedha malee maal qabne narraa? Dhiisaa mee baadiyyaa. Akkasi godhaa. Ijoollee durii kana wajjin Mucaa waliin kootis hin jedhistanii abbaa didee akka gootan. Mucaan kun amma didee miti. Waan gochuu dandeenya anis gorsee dadhabe isinis gorsee dadhabde wanti goonu hin jiru. Amma ijoollee godhanyaan si falleessan. Hiriyyaan si falleesse maalan godha. Waaqas kan danda'e waaqayyo garuu gaaf tokko deebiidha. Sirratti iyyanii. rabi dhabe. Nalkanaa jira. Nagaan nu abushu kaa maal jenna Inni kun garuu. mucaan haraqee farsoo keessa galagalee dhugee beetiin akkatti riba dhoowwa. Jaarsa riba dhoowwe anaan riba dhoowwe. Maalan godhan jedhee bakka. Koi. Bari era miti. Koi chini nala. Apa? Ya? Apa? Karena merat lah lagama. Inna kani. Apa? Beri naga nikai ti. Mali kata kuya ala kata bari ayu. Karena merat lah lagar. Hojii maaltu sitti ga'e ilma koo yoona na kaastu maali birrii maal jechaa keeti. Naga ni beri kai kot. Davi. Yaa Waaqayyo maal. Akkas jaga jaga mul'ani
kenitu. Eh? Maaf ciiftaan an kenitu birrii. Mucaan kun nagaayyuu biti ganamaan jaarsa sababeeti immoo ganaa ni kana maalan godhan jedhee mani waan. Maal taate maaloo ilma koo maalasti godhe eessa dhaqxamoo anoo sin jaaladha. Birrii naa kenni birrii naa kenni nan deema siin jedhe kaleessa galgala sitti. Oomis gurgurtaan namas fagaannaa. Eessa dhaqxa maaloo? Birrii naa kenni siniin hin jenne halkan galgala sinitti himne. Birrii maal fayyadamee ilma koo maaloo sargabbaa'ee maaloo sargabbaa'ee. Nan deema bakka nan deema demiti naa kenna. Eessa deemta ishi? Bakka hin barbaadin deema. Meeqa sii kennu ishi? Naayiri qixxumatti waan qabdudha. Akkamitti qixxee busoo waan hin jiran naqa. Anaa meeqa illaa. Ijoollee isaan qaanoo nan fixa. Horiiyyuu qabdu maarree horii suniyyuu isinii hafu. Boqqolloo faayyuu isinii hafa boqqolloo qabdu. Elaabeeyyuu abaabaa akkana goona. Mucaan kun nuufis yaadee ofiifis yaadee erga asin taa'u erga jedhe tirbii asitti nama yookiin namayyuu ajjeese yookiin namayyuu mucaan kun waraaneet ganaa ka birrii ka caalaa nu baay'isa. Mee atis garaa malaa fitiitti kenni nurraa haa deemu mucaan kun bakka haa deemu nurraa argaan deema yaa deemu. Maaloo eessa deemta kashalabbeen magaalaa kun si jeesu si dabaddabu yoon birrii sitti kennee sirraa saamu tirfiin makaraa nyaatta waan nyaattu dhabda birrii kanallee har'aa siifan kenna borummoo birriin kun gaafa sirraa dhumte maaloo ilmoo koo maaloo makaraa nyaatta boru. Namni natti si kuyyuu jiru. Nuti simbonya hinduuta nu jalaa duuta warra du'aa nutti fidda. Hinduu. Yookaan nama jeefta qaba. Naasina jeesus hinduus. Maaloo ilmoo koo maaloo gattaa'e maaloo. Birrii naa kenni birrii maaloo birrii maaloo. Maaloo birrii maal fayyadamee ilma koo maaloo gattaa'e ilma koo. Ilaalma koo biyya ormaa dhaquun nama dhibuu galuun nama dhibaa jedhu. Irra akkatta gabichaa kunis itti mee. Homaayyuu rakkata. Amma obboleessaa sitti maali. Ati maatti beekta. Ani garuu kutusuu keeti sin kabajaadha. Ati dhiis. Irra akkatta boru. Si qabata keetta nan asii deemuyyuu. Boru rakkata. Qabata keetti homaa rakkattu dhiis. Maaloo kashalaboonni. Irri geeti deemesi badi. Kashalaboonni magaalaa kun si dabaddabu si jeesu. Homaa nan dabaddabu. Qabeenya keessaa. Anuu nan qabu. Harka kanaan na dabaddabu kanarratti. Irreeni waaqayyo irree keetti namoota sirree abbaan hundaa abbaan qabeenya abbaa waan hundaa Maaloo naa kenni maaloo naa kenni birrii naa kenni nan deema birrii naa kenni. Maaloo. Sababa dhalata kee kanatti bariidhaan har'a. Maala sababa nutti fedhi waaqayyo. Galgalas wacaa bultee naan jettan. Sababa nu habaasu waaqayyo. Ammal naa kenni. Sababa nu habaasu. Meetti deebii mari'annaa qoyi nurraa siqi. Omaan siqu achi darbaa mari'adha. Eessan naaba narratti intini jechuun. Nagaraa lafa kaa'e maali garaa lafa gorta. Nuti haadhaaf abbaa keeti maatii keeti maal nuti Fidaa fakkaata. kanaa kennaa shukunoo. Sinii dhiisee deema. Maal jenna garuu. Mee maal goona darawaa kan maaloo micaan kun otoo birriitti kennine amma kashalabboonni dubartoonni magaalaa kun achitti birrii kana irraa fixu. Isaan birrii argannaan irraa fixu. Magaalaatti yoo bade amma hiriyyoo tan taane wajjin oolaa jira. Amma immoo tirfiin qabeenya kanas fixeetiin ofiisaas immoo nu jalaa du'a boru garuu dhala nu aarsuun isaan oolu yoo du'e adaraa rabbii. Yaa waaqayyooti laphee cabe isaaf kenna. Maal goona garuu baadiyyaa sila waaqayyo sun waa kenna ijoollee eebbifamtu ijoollee abbaa. Mee kottu. Bakka qasenneetu mallee sii kennina. Homaayyuu qasiiyyuu hin barbaadu. Lakki homaa qasiiyyuu hin barbaadu. Akka amantaatti nan deematta. Nan deema bakka naa kenna. Hin gaabbitu. Homaayyuu hin gaabbi. Birrii kana wargeenyu. Maal si galchi? Ittiin baay'isi. Anu saati kelle si mararu lakki jaako lakki. Maali kuma shantama maal goota. Enggak bakka isa. Gaa bakka nu kursa gaa booda erginaaf. Homaayyuu. Hoodhu kuno. Meeqa? Lakka wadha sigaa. Kana kan. Meeqa meeqa kanatu na jiraachisa. Kuma digdama. Kana na jiraachisa kanatu na jiraachisa. Waa mamitti immoo kootu maaloo.